እንተል ቀበሌ ደደፊት መታወቂያ ና ባስሜ ከበጀሙዳ ወቶታፊ ሆርድፍቶት ዩቲዩብ ቻናል ሊቆቲ በከስተኝት ነጋንኮ ስነከከቡ ኤጋ ይሮምራሳ በደንቱራ ያተው ለመለገሩ አረኩኖ ቪዲዮ በሪርታን ቀበዴዴ ቤንጅረጋኒ ቻናል ቻፍ ነው ሞኒ አራታተን ሰብስክራይብ ጉዳ ከስምስ ቪዲዮ ከነሞ ላይኮች ከሰን ነገቲና ስንዶች ምርባዳ ሜጋ ቪዲዮ አራኪን ኪሰቲ ጀርቀብረ ስኒካ ኤውል ማንዳ ሆነ ዴቪ ኤትዬ ዳውላ ከኤ ዳው አሜን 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 ማለሽ ታለሩ ደስሞ እንጆሮ ሃርሲዮ እንጆሮ ዳት ዝንጠሬ ዳው ዳርሳል አይ ናንዳ ከኖማን ሙጭቲን ኩን ዩቲ ጀናምቲ ጋኒ ቲክቶከሪ በከምቱ ታቴዳ ፎሎወር ሄዱ ከንቀብ ድጀቹ ደጋኒ አኩ ማገርተን ጋና ፋኖር ሞቲን አሳ ደጋን ከድ ሽንጅርቱ ማንጉዶ ከንዱካ ባይነ መቶ ለጋኒ ቪዲዮ ከነት ያደኪሰን ኮሜንት ረትና በሪሳ ቪዲዮ ታንተ ነበር እንተል ቀበሌ ደደፊት መታወቂያ ና ባስሜ ሃይ ሃይ እንተል ሊፕስቲክ ንዲ በቴ ሞንኛቴ ሞኒ ዱይዴ ከነማ ከሲዲ በሊስትሮ ዮሃን ግምበኛ ተውቀባ ኮልኮሎ ሲቲ ነፍኔ ሙዲ ቀበቴ ጣሽ በጣሽ መታ ጣሳ ቆሮንፌ እንተል ቡቱ ቫምፓየር ይገነ ማቁ ፈካታ ፍራሃቂ ወይ ሲቱ ነፍኔ ጋነ ለከፍቴ ለፌ ውዱ ለፌ ከገንዲ ብራራፌ ታፋን በቾ አፋን መንጨሮ ረጎቴ በዲያሲ ቆሮንፌ እንተል ቡቱ ኮኮ ጆሌን ሶዳቺ ሰንሰን ፈካታ ወር መታወቃና ትናኸንቱ ነራፉ ነገያቲ ሲሶዳዴ ሪአክሽኒ ባይብሪ ዳቴ ለጋኒ አንጋገም ኮቲ ቲባሪ ላይ አድቂሰን ሞኮሜንትሪ ነብክሳ ቪዲዮ ታንተደበር ዮሚቱ ሞጃላ ላኩፍኔ ጅባቬቴ ሙቹጫቴ መክቴ ካራራ ዱግደላቴ ቆማናቲ ታቴ አንጋምቤኩ አንሲሚኔ አትስቤክታ ማልቱታና አንጋማናቴ ሴጋማላልታ ነማምቤክኒ ታታ ናቲዳ ዱርጃላ ሊኬኛኦ garamino fide ammegna ma vona gote manakegna oso calvin ala silanto ne jala tunjala lantato tau sombre bulun cavato sirbalencho gudina motisa studio rati guyo tamra su daga difame daga no bulletin ke gun kanishin sirbajirtu akuma agar tangani sagale viber data daga kanishin kabdu yale kisen comment retna beksa video ta antare ba allah atindire da wai Womane la fenya tinajeti alla tindireda wa Womane la fenya tinajeti magalembiyati ai Namane kindu bisinajeti Isala ale tangulu fai Jimatuna basa karanku Isala ale tangulu fai Jimatuna basa karanku Ninula juwana kumay Mawalinu boya karanku Asko watula karati Zamani toli TikToki maski mangi guyota murasa duragat ifame dagani diredwa de internet fakata ga video kana kanishin gat iste e gana malle yade kisan nabiksa namoni channeli kana subscribe tungori ni fi video kana like tungori nda wacha jirtan channeli kana subscribe wachu fi video kana like uch kisan dagiti na video ta tarabaru minim signor ke dinor mishallala oki la me signor ke dinor mishallala oki nigar bado jinsi bon dinor mi abala boti Sima pamoti o figacci a bal boti Sima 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 lo abnan o barabaso e siwalala o yabadaso e barabaso sirbi kun refu gadi fami gani guya to kodra da kan gadi fami namoni da wachu barba dangan ababo tin tin search gochu maniyu argachu dandesu muzika bay bare date da gani contenti bare date da police ken kanu dese ya de kisana malle na veksa video ta antare bar Thank you.
Obbolessi keenya Dr. Naafiyaa Dhagaanii akkuma argaa jirtan bishaan qulqulluu kana nutti agarsiisaa jiragaan dhugumaa Oromiyaan biyya badhaatu dhaafii biyya baay'ee miidhagduu taate Dhagaanii kunoo Dr. Naafiyaa Dhiyunuu mirkaneessaa jira. Amallee yaada keessan beeksisaa viidiyoon taa'anta dabala. Milkii Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa mataa kiyya gubbaa jirti. Milkii akkam jirta? Nagaadha? Fayyaa qabda? Him doy le sin ru. Mucaa Haacaaluu Hundeessaa milkii Haacaaluu Hundeessaa duukaa dhagaan obboleessi keenya kun kan viidiyoo kana waraabaa jiru gaanii baay'ee namatti tolaa viidiyoon taa'anta dabaru. Guyyaa irraan tanaa bishaan afaanii naqanne hafafalee hojjetan. Kabajamoo hordoftoota koo viidiyoon haaraaf isinii qabadhee kan fakkaatu egaa turtii keessa namadhumaatti gatiin hojiin taasisanii baay'ee galtumaas ni jechuun barbaada. Viidiyoo biraatiin immoo akka agarruuf chaanalii kanaa sabiskiraayib gochuu fi akkasumallee immoo yeroo sabiskiraayib gootan beelbatanis ni dhuftu. Oolii rakkaawwatiin viidiyoo yeroo gadhiisu maraa nooftikeeshinii akkasumas qabu gochuu dandeessu. Kana malees kaan immoo viidiyoo kana laayik gochuu fi yeroo qabeessu danda'a peejilii qabdanitti sheer gochuutiin acaabichuu keessan akka hin daganne turtii keessa namadhumaatti gatiin hojiin taasisanii baay'ee galtumaas ni jecha. Viidiyoolee babbareedoo akkasumallee immoo torbee kana keessaa tireendii taa'aa jiran kan biraatiin ammoo lagaruutti nagaa natura.